akka gootani rakkinaaf xalootiin godhina jireenya keessaniif xalootiin godha rakkinaaf maal goona waaqayyoot walitti dabarsa macaafarra hin jiru jetta wanta ba'aasitti ta'u waaqayyootti gatii dhiiseedha shaadraak abdiineegoo mishaa shaadraak asirratti akka jiran yoo nu ooshe iyyuu waaqayyoodha jedhan yoo nu ooshuu baate iyyuu waaqayyoodha yesuus maal godh nu oosh mee yesuus jira ayyaa ummata sammuusaa keessa ambulaansiin jiru yesuus hin galu mataasaa keessa ambulaansii jira dokteeri jira waan ta'eef waa lamatti hin galu qodaa tokko guutuu yoo ta'e yoo bishaa itti naxxan irra yaa yoo duwwaa ta'e gimbootaa qaba ummanni si aanaa guutuudha bara rakkinaan guutuu oduudhaan guutuu sobaan guutuu xilaachaan guutuu cubbuun guutuu sirraa cabsu yesuus makiinaa kam keessaa iyyuu yeroo balaan ka'u manni nyaa makiinaas yoo ni adagaa sifatta namni amantii amantii isaa waame ummata calluma jedha daa'imni tokko lafaa kate fayyesuus hin jenna yaanam paawar yaallee simikku waan guddaa baannee waan xinnoo sodaanna waan guddaa nurka jira gina waan xinnoo sodaanna nam fayyaa jettanii yoo dhuftanii erguma teessanii fayyitaniittu nam mokkora erga jettee ispoortii gali momna kee waan caannabdu akkasii ani oolaa koo beeka jedhee malkii isaanii jenne kibdatii isaanii jenne beekumsa isaanii jenne sagalee isaanii oolonni koo na beeku attamitti beettanaa sagalee isaanii beeka namni keenya waa lama sodaate iyya waa lachuuma sodaate nama waan taataniif hin sodaate tokko du'an sodaate lamaffa mana qabaleetti dhabnaan waan galutti hin fakkaatu manidha bakka angoo baranaan cufamedha waan ati jettu kun macaafanala erga mootara xeennaa ilaalte manidhaa keessa jira waaqayyoon paawuloosfan hin baana jedhan amantoota waldaa qabu amantoota gooftaan qabne amantoota gara barbaadetti yaa'u silayyuu amantoota raajoo taati amantooti yesuus hin jiru waldaa keessa hamma biyya Itoophiyaa keessatti raajiin kabaja qabu yesuus kabaja qabu raajii gaardii qaba gaardiin na eegaa maal yoon du'e macaafni gaardiidha attamitti yesuus nuukaa nuwoo baay'ee nama fuunee ayyariirra keenye